Bahar Umar, mee waa'ee afoola afaan Oromoodha. Hubannoo natti qabdu hagam takka? Maali afoola boo? Maal nyaannaa maaliif huqqatta? Waan hin yaaduuf. Afoola afaan Oromoo hoggaa jennu afoola afaan Oromoo jechuun maal jechuudha mee? Afoola hoggaa jennu afoolli kun waan hedduu of keessatti qabateeti kan soosoo'u. Waan inni namaaf yaadu jiruuf, waan inni takki biyyaaf yaadu jiruuf. Ashamaa harka fuune daawwattoota keenya. Kuni sagantaa keenya kan hibboo hibbakkaati. Sagantaan keenya kan hibboo hibbakkaadha. Afoola afaan Oromoodha. Hawaasni keenya hagam tokko hubannoo qaba. Hagam tokko beeka waan jedhu irratti magaalaa keessa deemnee namoota tokko tokko gaafanneetti isiniif dhiyeessina. Turtiin teessan nu waliin haa taatu. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti hin sossa'inaasi. Asuman eegaa. Tole egaa eenyu haa jedhamu maqaa kee? Hamzaa Nanjaan. Hamzaa eenyu? Hamzaa Abdallaa Muhammad. Hayyiga har'aan tana waa'ee afoola afaan Oromootiin si gaafachuuf deema. Afoola afaan Oromoo jechuun hoggaa jedhamu ni dhageessa. Barattee jirtaas na fakkaata. Mee maal jechuudha afoola afaan Oromoo jechuun? Afoola makmaaksa jechuu. Ayyee. Tole egaa afoola afaan Oromoo hoggaa jennu makmaaksa, ciigoo, hibboo kanneen of keessaa qaba. Kanneen keessaa immoo har'a kan si gaafadhu hibboodha. Ayyee. Hibboo. Hibbaka. Wajjuma nyaannaa maaf huqqatta? Hin beekne wallaahi. Biyya. Walumaan nyaannaa maaliif huqqatta? Waan hin yaaduuf. Deebisaatii miti. Biyya naa kannaa? Sii kanne. Eessa? Direedhaa. Oo direedhaa harkadhee maaliin dhabee? Deebiinsaa fallaana. Galatoomii. Haayee makmaaksa si gaafadhu takka. Gaafadhu. Wal quban qabduun? Wal duuba laga dheetee. Eenyu haa jedhu maqaa kee? Bahar Umar. Bahar Umar, mee waa'ee afoola afaan Oromoodha. Hubannoo natti qabdu hagam takka? Maali afoola boo? Waa'ee afoola afaan Oromoo beektu? Amman dhagee, amman sira dhagee. Jechuun afoola afaan Oromoo hoggaa jennu makmaaksaa, hibboo, ciigoo, sheekoo, seerluga. Makmaaksanii hin beekaa, hibboon hin beekaa. Maal jette afoola boo jette? Hayyee tole mee makmaaksa si haa gaafadhu dura. Walumaan nyaannaa hibboo dura. Hibbaka. Walumaan nyaannaa maaf huqqatta? Hin beekne. Deebisaa? Walumaan nyaannaa. Maaf huqqatta? Maaf huqqatta? Naan galle. Yookaan hin beekne. Biyya naa kanne. Sii kanne. Eessa? Harmayyaa. Harmayyaa harkadhee maaliin daba qaba? Fallaana deebisaan. Fallaana. Of course. Tole duraan dursee eenyu haa jedhu maqaa kee? Hamza Abdallaan jedhama. Hayaa Hamza Abdallaa. Mee waa'ee afoola afaan Oromoo hubannoo natti qabdu maali? Akka afoolatti wanni nan qabu waa'ee biraa osoo hin taane afoolla jechuun akkaataa aadaa Oromootii fi waan takka takka haala itti walii galanii fi kana kana na fakkaata akka mataa kiyyaatti. Mee afoola hoggaa jennu maal fa'aa of keessaa qaba? Akka afoolatti waan afoola jechuun akka hibboo, akka oduu durii waan akkana akkanaati na fakkaata akka sheekoo. Hayyee tole hibboo. Hibbaka. Walumaan nyaannaa maaf huqqatta? Simbaan bar makmaaksaan baana hibboon baana walumaan nyaannaa maaf huqqatta? Waan inni namaaf yaadu jiruuf, waan inni takki biyyaaf yaadu jiruuf. Deebisaan isaa maalidha? Walumaan nyaannaa maaf huqqatta? Deebisaan isaa maali? Maankaadha. Fallaana? Sirriitti deebistee jirta? Duraan dursee gaaffii deebiidhaaf waan hayyamteef galatoomi. Eenyu haa jedhu maqaa kee? Maqaan kiyya Akram Abdallaan jedhama. Mee Akram, waa'ee afoola afaan Oromoo hoggaa jennu, afoola afaan Oromoo jechuun maal jechuudha mee? Afoola hoggaa jennu, afoolli kun waan hedduu of keessatti qabateeti kan soso'u. Afoola kana keessa fakkeenya hibboo jira, makmaaksaa jira, ciigoo jira, soorgoo jira. Akkasumatti aartii keessaas waan hedduu kan sila afoola keessatti hirmaatu hedduu jira. Afoolli hundaa'u takka takkatti ibsullee ni ulfaata. Garuu inni kun waan hedduu of keessatti hammatee deema. Osoo afoolli kun hin jiraanne afaan Oromoo akka afaan Oromootti as ba'ee mul'atu. Tole egaa, amma afoola kana keessa hibboo jira, ciigoo jira, soorgoo fi sokkoo jira, seerluga afaan Oromoo jira. Kana hunda nuuf ibsee jirta. Mee amma tapha tokko haa taphannu. Hibboo haa taphannu. Hibboo. Bakka. Walumaan nyaannaa maaf huqqattaa? Walumaan nyaannaa maaf huqqataa? Dafii barbaade deebisaa isaa. Arraba. Arraba. Dhabe.